Hordoftooteennaaf dhaggeeffattoota faffacaasaa haasaa keenya kanaa akka waliin nu geggeessan isaniin jechuu barbaanna. Wanni nurraa haasa'uuf deemnu yookaan irraa dubbachuuf deemnu waa'ee haala yeroo ammaan tanaa biyya adda addaa biyyoota addunyaa adda addaa keessatti deemaa jiru. Waa'ee waraana Israa'elii fi waraana Iraan Ameerikaa dabalatee gidduu kanatti deemaa jiru irra dubbanna. Ameerikaan duraanuu nama biimitee ilaaluuf yookaan laamsheessuuf waan eegalametti deemaa jiru. Hammaan dura akka dheengadda dubbattetti torbaan takkatti yookaan sa'aatii 24tti akka waraana kana barbadeessu yookaan waraana kana tarkaanfii gahaa irraa fudhadhee barbadeessu jechaa turte. Waraanni sanii akka sa'aatii 24tti hobbaasan sanii hin taane. Biyyi Iraanii biyya jabduu turte. Biyyi jabduun tuni biyya isiin ganna 40 yookaan ganna 30 oliif maaqabirra keettee akka biyyi tun hin guddanne godhaa turte jechuudha. Biyyi tun ammoo akka tuffatan sanii miti waa'ee adda addaa humna diinagdee warri laamsheessus isiin waan biyyi rabbiin heebbise taateef akka malee jabaattee jirti jechuudha. Bakka namitti eegisanii miti bakka sanii oli taatee jirti. Hamma wanni deemaa jiru biyyoota Awurooppaa kan hunda'uu keessa biyyoota garaagaraa keessa kan jiru waraana Ameerikaa bakka adda addaatti dha'uun akka kaleessa galgala dhaga'ametti waraana Kuweet jiru haa addunyaa mana xiyyaara irratti akka tarkaanfii jabaa fudhattee humna hedduu haleeltee waa'ee hedduu barbadeessite miidiyaaleen adda addaa gabaasanii turan. Wanni kun hundinuu waan afaan nam qabachiisu addunyaan hamma dhugaa dubbachuuf afaan qabattee jirti. Lola Iraanii waan inni torbee takka deemu hin seene warri. Biyyi tuni hamma lolli isii torbaan bir dabreeti gara baatii 2-3 deemaa jira jechuudha. Waan baatii tokko oli deemaa jira. Lola kana guyyaa takkallee fi namni takkallee gargaaraa hin jiru. Hanga ammaan tana harkaan kennine jechuudha. Waraana qajeellootti ofirra dhawaa jirti. Injifannoo irraan galmeessaa jirti jedhame wanni adda addaa tokko haasawamaa jirti. Nuti miidiyaan keenya miidiyaa walabaa waan ta'eef Ameerikaa yookaan warreen Ameerikaa fi Israa'el akka jechaa jiranitti ni cabsinaa. Waraana humna adda addaa humna baaraa hawarri jedhu akka humna baaraa sanis akka laamsheessite waa'ee adda addaa tokko gabaasaa jiranii. Humna baaraa yoo laamsheessanis humniti baaraa ta waraana Ameerikaa san akka cabsanis ni himanii. Ammoo ula galaana yookaan ta mafuttaa ittiin fudhatan akka mafuttaan kun tokkolleen hin baane akka biyyooti akka Turkii, Raashiyaa, Chaaniyaa warri kun Turkii kun fudhataa jiranii. Ammoo biyya akka Ameerikaatii fi biyyi akka Israa'el waan takka mafuttaa takka nyaanyaan fuutee hin dandeettu. Yoo mafuttaa takka nyaanyaan fuutee hin dandeenye osoo wanni feete dhuftee baatii 2 yookaan baatii 3-4 caala yookaan waggaa tokko caala yookaan baatii 2-3 caala loluu hin dandeettu. Mafuttaatti qaaliidha. Hayyee meeshaalee waraanaa adda addaa habitaan mafuttaan hin jiru qaaliidha jechuudha. Meeshaalee adda addaa waan hin qabneef Iraan lola waan itti fubaangiteef lolli kun yeroo dheeraaf deemuu danda'a jedhee akka baa Iraan duraan dhaadate namoonni dhaga'ee Iraan waggaa 40 warri maaqabir haaya kana akka addunyaan isaanaatu beettee jirti jechuudha. Hayyoota beekamoo waan qabaniif ofirra beettee jirti jechuudha. Shariyaa warri itti bulaa jiru shariyaa rasuulata durii sana malee shariyaa hammaan tanaatiin jeneraali tokko yoo biraa akka bakka san qabatu waan duraan godhamee jiru jechuudha. Jeneraali takka yoo jeefames takkatti bakka sana bu'ee qabata waan ta'eef akka shariyaa gaafa durii sahaabaa yookaan rasuulli rabbi jiru sanitti yoo tokko duus hanga 7 yookaan hanga 8 osoo haan lubbuun jiruutu bakka inni deemeef dhaabaniiti
yoo inni kun wareegame si qabata yoo inni kun wareegame hangoo si fuudhaa jedhanii tolchanii jiranii jechuudha. Namni tokko du'eef waraanni hoogganaa hin dhabu hin faca'uu jechuudha. Bakka adda addaati yoo hoogganaa waraana tokko du'u waraanni faca'uu danda'a. Hammaan tana wanni akkasii san hin jiru jechuudha. Ummati ummata shariyaa heeraaf seeraan bulu kan ijaaree jiru kana waan ta'eef duub deebiin hin jiru jechuudha. Akka xiinxalaan siyaasaa tokko kan gara warraatti arganne jedhutti hojjuu hoogganaa yookaan abbaan yookaan nam dur deemaan waraana tokko yookaan pirezidentiin ajjeefames hanga 7 amma booda hanga 8 lafa qophaa'ee jira jechuudha. Hoogganaa hin dhabdu biyyittii karaa siyaasaa Ameerikaan karaa siyaasaa hoogganoota ajjeesuutiin yookaan warra beekamtii qabu gurguddoo ajjeesuutiin warra irra yaani akka silaa nama cabsatuutti yaaltee jirti jechuudha. Ammoo wanni san hin danda'amne jechuudha. Waan gochii warra yookaan Yahudiin bira biyya sana keessa hedduminaan jirtuuf wanni kun hundi godhamuu danda'e. Waan kanas uummati irra naqa'ee jira. Hammaan duuba haalli duree tokko malee wanni godhamuu danda'a hin jirtu. Pirezidentiin yoo kun du'es kabira hagasitti dhaabataa jechaa jiranii waa'ee adda addaa haasawaa jiranii ammoo kana hundayyuu rabba nagaa haa godhu furmaata rabba haa buusu. Kanu barbaannu lolaaniti akka diinagdeen biyya kamiitu guddattee addunyaantu wal dhageette karaa heer qabeessaaf seer qabeessaan wal dhageettiin sochootu barbaanna malee karaa lolaatiin namni bobba'uu danda'a hin jiru jechuudha. Ameerikaa keessatti amma akka namni odeeffanne takka jedhutti lolli bakka adda addaati yookaan hiriirri mormii jireenyi qaala'uu ka'ee jira jechuudha. Mootummaan Ameerikaa Doonald Tiraamp akka qaalessi jiru addunyaa sana akka qaalessaa jirutti mul'ataa jira jechuudha. Nurra bu'uu qabaa jedhanii bakka adda addaati hiriirri ka'ee jedhanii odeeffannoo wayii sargannee jirra. Odeeffannoo milkaawaa oguu biraa kaasanii jennu ta'a. Hammaa fi wanni nu dubban bakka adda addaatti lolli godhamaa jiru kun gargaarsa tokko malee Iraan lola adda addaa akka gaggeessaa jirtu namoonni beeka. Ukreelaa hin qabdu jechaa turanis akkasiin qabdutti jalaan dhagahamaa jira. Waa'ee adda addaa tokko dubbatamaa jira. Waan kana hunda'uu dubbatu hin barbaanne ammoo addunyaanis osoo biyya tana nagaa buufte osoo sila karaa lolaa kanaa miti karaa mariitiin itti dhufanii wanni kun waan milkaa'uu danda'a fakkaatti. Ammoo silaafuu lolli yoo agam jedhe ganna lamaaf kan irratti caala deemuu hin danda'u. Waa lama waatu danda'a tokkottu irra haanuu danda'a jechuudha. Amma mariin gidduu seentee karaa heer qabeessaan biyyi karaa fuulduraatiif akka nagaa buusan faluutti barbaachisaadha. Miidiyaaleen akka yookaan mootummaaleen gurguddoon addunyaa tana akka Kooriyaa, akka Ameerikaa, akka Raashiyaa fi Chaayinaa waan dubbatanii silaa biyyattii tana wal dhageessisuu qabanii ture walitti callisanii ilaaluu hin qaban. Namu waan wal qeeqa qabuuf waan shakkiin keessa jirtuuf wanni kun godhamaa jira. Shakkii tana wanni deemaatii maal yoo jettan siyaasa. Siyaasaan har'a tokko nyaattee borri tokko gargalti jechuudha. Waan kana ta'eef kana hundayyuu rabba nagaa haa godhu furmaata rabbi ni danda'a furmaata buusu. Akka Gaasaan badde Israa'elis badde jedhee adda addaatis dubbataa jira. Nuti ammoo har'a dubbannuuf kadhiisnu hin beeknu qabu hundinuu wal qixa. Hunda rabba nagaa haa godhu. Biyya heer qabeetti biyya heer qabeetti rabba haa tolchu. Addunyaa tana rabba wal dhageessisu jechuu barbaanna. Lolli akkanaan deemame hamaadha. Akka gosaaf gosa tokko deemaa jira. Waa'ee adda tokkoof jala qaba. Kaanis gosa biraatis kana sabbootaa kufa nama waraana hawwatte duchiisutti godhaa jiranii. Ha barbaannu hawwatte duchiisuu miti haa heeraaf seeraan. Badii haqa bulaalessi badii qaba. Jedheeti sila haraa heer qabeessaan dhufuutti barbaachisaa jechuudha. Kana waan ta'eef rabba nagaa haa buusu. Furmaata rabba haa dhufuuni silaanaaf kiristaanas kamuu hundi namuma nam hundayyuu haduu hin barbaannu lubbuu namaa oolchuutti barbaachisa.
pirezidentiin addunyaa kanas kuusii haa dhufu kaan tokko ajjeessa pirezidentii laaf bira ajjeessa kaanis pirezidentii laaf bira ajjeessa akkana malee wanni deemaa jiraatuyyuu hin jirtu. Maal dhuga dubbachuuf Obaamaan akka Gaddaafii ajjeesse yookaan akka pirezidentii biyya biraa ajjeesse namuu dhaga'ee jira. Ayyee Saadaam Huseenis akka pirezidentiin Ameerikaa ajjeesse dhaga'amee jira. Ayyee pirezidentii Doon Tiraampis akka pirezidentii Iraan ajjeesse beekamee jira. Hamma hundinuyyuu akkanumaan waan deemtuuf karaa warri itti summiyaa jiru Iraan waan ta'eef sheerii, laayikii, sabiskiraayibii kana cinaa dhaabbattanii nu gargaartan saniin jenna galatoomna.